Abdurrahman ammallee eegu jirra. Amma xiqqoo laayina isaanii dheeraa ture. Xayyaara guddaadhaan dhufanii aga achi keessaa check godhanii, sakatta'anii, 100% gingilchanii fixanitti amma bahuun isaa dhiyaatee jira, inshaallah. Akkuma agartanitti egaa hawaasni magaalaa Lakkuu bifa kanaan akkanatti as bahee, hawwoonnis dubartoonnis gamasiin akkasitti egaa simatuudhaaf qophaa'aa jiranii bifa kanatti jirra egaa, inshaallah. Simannaa egaa isaan malullee godhuu dadhabnu, haga humna keenyaa goone jennee. Kunoo egaa welcome to University jennaan obboleessa keenya. Akkana filma jedhame egaa. 2025, welcome Minnesota. Maşallah, maşallah. Welcome, welcome. Akkuma agartan egaa, hordoftoota, daawwattoota keenya, amma seenee jira obboleessa keenya sirraa. Dubbis, dubbis. Bifa kanaan akkana simachaa jirra. Nagaan dhufee nu bu'ee jira. Sheekh Abdurrahiim jedhaniin. Hawwoonnis asiin dhaabbatanii eegaa jiranii. Hawwata. Irra qabi, irra qabi, irra qabi. Yaa, sana jiru. Maashaallah, maashaallah. Faamiliin akkana dharraa wal hojjeta. Maashaallah. Obboleeyyan, obboleeyyan, maashaallah. Maashaallah. Abshiru, baga gammaddan. Baga gammaddan, baga gammaddan. Maashaallah. Obboleeyyan, maashaallah. Obboleeyyan isaati egaa seenee hedduu gammadanii, obboleeyyan isaati hedduu gammadanii. Waggaa meeqa booda wal argan? Waggaa 8 gariin. Inshaallah. Akkuma agartanitti hawaasni jiru isin jila kana kaayee isin eeguu jira. Gaa'ela keessan kabajaa keessan Rabbiin gaa ilma namaa kana Rabbiitu ol fuudha. Ammaafis ilma namaa kana Rabbumaatu gad buusa. Baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ol isin godha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isin ol fuudha. Baga nagaan nu dhuftanii kaballaa diida biyya Islaamaa fi hawaasni Minisootaa hundi gammachuudhaan, jaalalaan, kabajaadhaan isin simanna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome Kaakitti, welcome Kenya fayyaddan asitti welcome Minnesota hin jennaan inshallah. Jazakallah. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا، الحمد لله، الحمد لله. Galanni Rabbiif haa gayu. Karaa dheeraa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qilleensa gubbaa guyyaa jummataa akka gartee Afrikaatti guyyaa jummataa galgalaan achirraa ba'ee kunoo ammaan tanaan gartee gabbu'ee ammaan tana faamilii kiyyaa fi hawaasa kiyya, sheekan keenya warra gartee Ameerikaa ibsan, kunoo gartee ulamaayii gurguddaatu nu bira jira, Sheekh Abdulaziz, akkasumallee Sheekh Naasir, maqaan isaanii Abbaa Hidaayaa. Abbaa Hidaayaa. Muhammad. Naam, akkasumallee Sheekh keenya obboleessa kiyya Oromoo. Anwar, Anwar, Anwar. Ani maqaa hunda namni hundillee nu beeka, gammachuun na jalaa kuchise. Abshir, abshir, abshir. Duba duraan dursee wanneen jechuu fedhu, hawaasa kiyya agartee Naayiroobii irraa akka aruuzaa sagantaa hedduu qopheessee na gaggeesse, akkasuma asitti illee akka gartee na qeebalan dhaammate, jazaakumullahu khayran wa khayran jazaa jechuun barbaada. Akkasuma mallee hawaasa gartee Ameerikaadhaa ka daqiiqaa 5 namaa miti faamilii fuusaa maallaqa hin qabne guyyaa isaa guutuu cancel godhee, dalagaa isaa dhaabee, haajaa isaa hunda dhaabee akkanatti gartee bahanii qeebalan kana. I promise you, I'm gonna put you in there. You are? Yeah. What channel? This is my own channel. So what do you want to say to my fellow followers? Well, welcome to Minnesota. Thank you very much. It's cold and sunny. Are you from Minnesota here? Yeah. Wow. Born and raised. You? You're just living here now? I came here when I was 17. I'm 38 now. And you're staying? Graduated from high school here, Where? Columbia Heights. All right. Went to University of Minnesota. Graduated from there and got married here. I've got six kids now. Nice. We're from Missouri. Southwest. So, nice to meet you. My name is Down. Mark. Nice to meet you. Thank you very much. Then, Enjoy. Hopefully we'll see you next time. All right. Thank you, thank you. All right, ready? Thank you. Faranjoonni welcome sin jaan gashee. Faranjoonni welcome sin jaan. Warri Minnesota. أهلا وسهلا، إن شاء الله تعالى سبحانه وتعالى يا سيدي علي hawaasa dhiyaatu magaalaa keessatti dhiyaatu إن شاء الله تعالى hawaasa keessa dhuftee. Gaarii kaa Sheekh Abdul manarraa baatee mana dhuftee sin jenna. Masjida irraa baatee masjida seente. Hundaa'uu qilleensa irratti gartee namni zaahiraan gartee wal bira argamu dhufe Sheekh Abdulaziz sagantaa gartee shukran li Keeniyaa jechuuf biyyarraa gartee asirraa ka'ee yaaminsa aalima ulamaa aalima keenya gartee Sheekh Amin Ibroo awwaachuudhaaf Afrikaa Naayiroobii nu bira dhufanii akka ajaa'ibaa sagantaa nu wajjin bareechanii yaadaa fi qabeenyaa fi waan baruu nu gargaaranii deeman. Arragaa Sheekh Naasir kun gartee Sheekh Naasir biraan jira, maasha Allah. Laayivii sana qabanii jenna. Maasha Allah, jazakumullahu khairan. Barakallahu. Ara Rabbiin gartee qaamaa wal bira nu jiraachise. Insha Allah taala warra jannata keessatti isa kamna firdoositti wali qabamu Rabbiin waa godhu jaa. Galatooma isin hundinuu hawaasa Ameerikaadhaa gartee ka tokko irraa nu irra isin hundinuu. Galatooma gaa walitti deemna. Salaamu alaikum.